Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ashamaa harka fuune hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii jira jirtu. Hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii ዛሬ እኮ በአማርኛ መናገር መጣው። አማርኛ ማውራት ፈለግኩኝ። አንዳንድ ቀን ማውራት አለብኝ። ሁልጊዜ ኦሮመኛ አወራለሁ እንዴ? እንደውም እኮ ረስቻለሁ። አሁን እየጠፋብኝም ነው። እና ዛሬ የሆነ ቁዛ ይዤ መጣሁ። እሱ ነገር ምንድን ነው ካላችሁ ማለት ነው ሽንኩርትና ኦቦ ሽንኩርትና ኦቦ ብላ ተጣሉ። ኦቦ ብላና ኦቦ ሽንኩርት ተጣሉ። ዛሬ ጉድ እኮ ነው። ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሼር እያረጋችሁ እስከ መጨረሻ እኔ ጋራ ቆዩ። ሽንኩርትና ብላ ሲጣሉ ማለት ነው ወደ ፍርድ ቤት ሄዱ። ወደ ፍርድ ቤት ሲሄዱ ማለት ነው ክቡር ዳኛ ምን ፈልጋችሁ ነው መጣችሁ? ለምንድን ነው ተጣላችሁ? ብሎ ጥያቄ አቀረበ። ከዛ ጥያቄ ሳቀርብ ማለት ነው ኦቦ ሽንኩርቱ ብድቅ ብሎ ተነሳ። ተነስቶ ማለት ነው ክቡር ዳኛ ወይ አለ። ክቡር ዳኛ ወይ ኦቦ ቢላ እኮ ዘራችን በቀን 1 ቢሊዮን የሚበልጥ ዘራችን እየጨረሰ ነው፣ እኛ እየጨረሰ ነው። እንደሱ ከሆነ እኛ እኮ በህይወትም አንኖሩም ነበር። የኔ ዘር አንድም አይኖሩም ነበር። ግን እንደዚያ ብር ዘንድ ሆነው እኛ ኖረናል፣ እንበዛለን። እሱ እኛ ይጨርሳል፣ እኔም እኛ ደግሞ እንበዛለን ብሎ እኮ ጥያቄ ጠየቀ። እሱ መጠየቅ አለበት፣ ቅጣት መቀበል አለበት ብሎ ትልቅ ጥያቄ አቀረበ። ኦቦ ሽንኩርት ማለት ነው። ኦቦ ብላ ደግሞ ክቡር ዳኛ ወይ አለ፣ ብድግ ብሎ ማለት ነው። ክቡር ዳኛ ወይ አለ፣ እኔ ብላ ሽጉጥ ነኝ እንጂ ሽጉጥ ነኝ እንጂ እኔ ምንም ያጠፋው ነገር የለም። እኔ በላይ ያሉ እነሱ ነው። እኔ ተጠቅሞ ኦቦ ሽንኩርቶ ዘር እየጨረሰ አለ እንጂ እኔ ያጠፋውበት ነገር ምንም የለም። ደግሞ እኔ ኦቦ ሽንኩርትን በልቼ ምን አላቅም። የሚበሉ ሌላ ሰው ነው። እኔ ተጠቅሞ እነሱ እየጨረሳለ ሌላ ሰው ነው እንጂ እኔ አይደለም። እኔ ምን አጠፋው ብሎ ጥያቄ መለሰ። ምን ትላላችሁ እናንተ? እናንተ አሁን ማለት ነው ክቡር ዳኛም እኮ ማለት ነው ፍርዱ ራሱ ከበደ። ምን ላይ ይፈርዳል? ምን ላይ ይፈርዳል? ሁለቱም የተቻለ እንትን አሉ፣ ሰበብ አሉ። እዚህም በዚህም ሰበብ አለ። ምን ብሎ ይፈርዳል? እሱ ግራ ተጋበ፣ ደነገጠ፣ ደነገጠ። የሚመልስ ክቡር ዳኛ ግራ ተጋበ፣ የሚመልስበት መልስም አጣ፣ ደነገጠ። ከዛ አሁን ሽንኩርቱ ተነሳ። ክቡር ዳኛ ወይ አለ፣ ፍርዱ ለምን ከበደ? ለምን ይከብዳል? እሱ እኮ ዘራችን እየጨረሰ አለ እሱ ነው። ስለዛ መጠየቅ አለበት መፈረድም አለበት ብሎ ትልቅ ጥያቄ ጠየቀ። አሁንም ክቡር ዳኛ ኦቦ ብላ አንተ ተጠቅሞ የኦቦ ሽንኩርት ዘር እየጨረሰ አለ እሱ ሰው ማን ነው? አምጣ፣ እሱ መጠየቅ አለበት። አንተ ጉልበት የለኝም አልክ፣ ግን ይሄ እንትን አይደለም፣ መፍትሄ አይመጣም። ለዛ አንተ ተጠቅሞ የኦቦ ሽንኩርት ዘር የሚጨርስ እሱ ሰው አምጣ ብሎ ጥያቄ አቀረበ። ጉድ እኮ ነው። ከዛ እንዲህ ብሎ መለሰ ኦቦ ብላ፣ ያ ሰው እኔ እኮ ምንም ማድረግ ያ ሰው አይችልም። እነሱ ነው እኔ የሚጠቀሙብኝ እንጂ እኔ እነሱ መጠቀም አይችልም። እኔ አይበላም አይጠጣም። እነሱ ነው ለእኔ የሚጠቀሙ። እነሱ ጉልበተኞች ነው። እኔም እነሱ አይችልም ብሎ ትልቅ መልስ መለሰ። አሁን ግራ ተጋባ። ኪው ማለት አሁን ነው። መደንገጥ አሁን ነው። ይሄ ነገር ለምን እንዳልኩኝ እንደ ቢላ ብልጥ የሆነ ሰው ይገባሃል። Akkasin isiniin jaa, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, namni akka billaadha jechuudha. Bilxii ta'ee wanti nama dubbadhe kuni ni galaafi jechuudha. Afaan Oromootiin illee irra deebiitiin isinitti hima. Jara lamatu iyyuu wal lolee jechuudha. Jara lamatu wal lolee, jarri wal lolan kun jechuudha, shunkurtii fi billaatu wal lolee jechuudha. Wal dhabanii jechuudha. Innaa wal dhaban kana jechuudha, karaa mana daanyatitti dhiyaatanii jechuudha, wal qabatanii dhiyaatanii jechuudha seeratti. Maaliif dhuftanii jedhanii jechuudha, warri seeraa kubur daanyaan jechuudha gaafateeni jechuudha. Innaa gaafatuuf kana shunkurtiin jechuudha ol ka'ee jechuudha, billaanii akkanatti nu fixee jira, zariitii lafarraa xargee jira, zariitii lafarraa balleessee jira. Kanaafuyyuu jechuudha, billaanii nu fixee jira waan ta'eef, kanaafuu billaan nu gaafatamuu qaba. Addunyaa tanarraa nu fixee jira. Osoo akka rabbiitiif jira malee, osoo akka isaatii nuti jechuudha hin jiraannu tureeyyuu. Addunyaa tanarraa akka rabbiitiif jiraanne guyyaadhaan nama biliina ol nu fixaa oola, zarii kiyya narraa fixee jira, haa hidhamuu jedhe jechuudha. Shunkurtiin billaa kassasee xiyyaaqe yookiin dammoo gaafii kana gaafatee jechuudha. Innaa kana billaan illee ol ka'ee jechuudha. Billaan ol ka'eeti kubur daanyaa waa'ee jedhe jechuudha. Ani wanta balleessi tokkoyyuu hin qabu jedhe, ani shugguxiidha jedhe. Natti fayyadamaniitiin, nama natti fayyadamanii jechuudha ittiin isaan fixaa jirani malee, ani ofii kiyyaa hin nyaadhu, hin dhuguu, homaayyuu hin goone, anumaayyuu hin balleessine, nama anaa ol humna qabutu natti fayyadamaa jira jedhe. Deebisee jechuudha. Amma kubur daanyaan jechuudha deebiin waan isaan itti faradu dhabee jechuudha, ni rifatee jechuudha. Guyyaan kun jechuudha halkan itti ta'ee jechuudha. Waan deebisu wallaalee jechuudha. Amma achumaan jechuudha obbo shunkurtiin jechuudha ol ka'anii jechuudha, kubur daanyaa wayii jedhe jechuudha. Xiyyaaqee gaafiin yookiin dammoo wanta deebiin nama deebise kun sirrii mitii jedhe. Isa kan nu fixaa jiru, isatti illee xaqqabamanii ta'u kan nu fixaa jiru isa waan ta'eef, idimee likkiin itti naa faradamuu qabaa jedhe jechuudha. Itti naa faradamuu qabaa, naaf hidhamuu qabaa jedhe jechuudha, deebii deebisee jechuudha. Achi ammallee jechuudha billaan ol ka'ee jechuudha. Ani lafarraa isi fixaa jedhe, garuu natti fayyadamaniiti malee ani humna kiyyaan lafarraa si fixaa hin jiru jedhe. Kama warruma jechuun warruma si akkati si tokkicha lafa dhaabanii ati afurii shan akka lafaa baatu si godhe, isaanumatuyyuu anatti fayyadamee dammoo akkati lafarraa dhumtu si godhaa jira. Warruma si baay'isetu, warruma jechuudha akkati baay'attu, akkati addunyaa kanarra guuttu, akkati biliyoona lakkaawwamtu warruma si godhetuyyuu anallee dammoo natti fayyadamee si lafarraa fixaa jira malee ani badii takkaayyuu hin qabu jedhe jechuudha. Akkana jedhee deebisee jechuudha. Wanta kana kan hin dubbadheef jechuudha, misaalee wayiitii qabadheetiin misaalee irraanii jechuudha waan kana dubbadhee. Kanaafuyyuu namni akka billaa bilxiin jechuudha isinii galuu danda'a maaliif akkana hin dubbadhe jechuudha. Kanaafuyyuu maaliif akkana hin dubbadhe warri beektanii deebinaa himtan jechuudha, shillimaata qabdu. Shillimaata qabdu.